exercise, self-determination. When they see countries trying to block their own path, they feel the need to step in and say, oh no, this is a place for U.S. control. This speaks to the fundamental racism of U.S. imperialism. Because what they're doing in Ethiopia and Eritrea is what they're doing in Somalia. It's connected to what's happening in Sudan and Nigeria. All over the continent, the U.S. is trying to maintain control. And so we must stand in solidarity. The anti-war, anti-imperialist movement. Lammileen Itiyoophiyaa biyyoota idil addunyaa 27 keessatti guyyaa tokkoon giddu seentummaa biyyoota alaa mormuun hiriira nagaa bahan. Ameerikaa dabalatee biyyootni Lixaa giddu seentummaa Itiyoophiyaa keessatti gaggeessan dhaabuu akka qaban gaafatte dhaadannoodhaan ibsaniitiin jiru. Namoonni lakkoofsaan hedduu ta'an yeroo tokkotti Kaanaadaa fi Ameerikaa irratti masaraa mootummaa waayit haawusii fuulduratti bahuudhaan mormii dhageessisuun isaanii xiyyeeffannoo miidiyaalee idil addunyaa akka argatu godheetiin jira. Mootummaa filannoo uummataan dhufe mormuun miidiyaaleen idil addunyaa gabaasa sobaatiin Itiyoophiyaatti duuluun dhaabbachuu akka qabus gaafataniitiin jiru. Itiyoophiyaa keessatti maatii keenya sabaa fi amantiidhaan osoo hin qoodiin humnati beelleefin ajjeefamaatiin jiru. Loojistikii fi odeeffannoo saatalaayitiidhaan deeggaruun akka isaan Itiyoophiyaa lolanii fi gara Finfinneetti akka dhufan godhamaatiin akka jiru ifadha. Nuti biyya keenya gonkumaa maallaqaan hin gurguru tiipeelleef diina keenya kanaaf ni balaaleffanna. እኛ ኢትዮጵያውያን ሀገራችንን ለገንዘብ አንሸጥም ኑት ቢየ ኬኛ ገገሱፍስ ታይ ገርጋሮፍ እየመቃማ ከሚዩ እንጋፈን እየማ አሜሪካ ፊ አውሮፓ እንጋፈን ኢትዮጵያን ከንኬኝ ኑት ቶክ ብርመዱማ ቢየ ኬኛፍ ንቀብሶውን አሜሪካን ቶፍታ ቆቆደን ኢትዮጵያ ፊ አፍሪካ ቡልቹድ አፍዴምቱን አባከ ቀብዱስ ሂሪርቶትኒ ሂማኒቲን ጆ harka Itiyoophiyaa micciruun bilisummaa afrikaanotaatti bu'uun imaammatarra deebiidhaan kolonii gaggeessu akka ta'es ibsaniitiin jiru. Gochi kun fudhatama akka hin qabne dhaadannoo noomor jedhu dhageessisuudhaan mormaniitiin jiru. Addabaabaayii Waashingitan DC irratti hiriira gaggeeffameen Itiyoophiyaan mallattoo bilisummaa uummata gurraacha Afrikaa ta'uu ishee ibsuun imaammata dogoggoraa Ameerikaan Itiyoophiyaa irratti gaggeessaa jirtu dhaabu akka qabdu gaafataniitiin jiru. Garee shoror keessaa TPLF deeggaruun Itiyoophiyaa qofaaf osoo hin ta'in nageenya gaafa Afrikaa tif rakkoo ta'u bulchiinsi Baayiden hubachuu akka qabu gaafataniitiin jiru.